Alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Obboleeyyan keenya, ilmaan keenya jaalatamoo, qabsaa'oota haqaa, hayyoota siyaasaa fi amantiidha. Hayyoota siyaasaa Oromoo hundi keessanuu, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Hayyoota qabsaa'oota Haaji Jawaar Mahammad Dabbaalii fi Haaji Jawaar Mahammadii fi hayyoottiin haqa baasuu fi dhiiga Oromootii fi rakkoo nama zallamee baasuudhaaf deemtan, Rabbi jazaakumullahu khayran, Rabbi isin haa gargaaru dura isiniin jedha. Amiin. Maqaan kiyya Sheekh Nasruddin Sheekh Mahammadii, jiraataa Harargeeti, ammoo quuqama qabsoo gaafa qeeyrooti irraa kaatee ilaa gaafa hanga ammaatii isin deeggaruuf isin jala jira. Guddoo taanta biyya guutuuti wajjin ta'a. Amma ammoo yeroo dadhabaa dubbachuu hin dandeenye, ka fiigee dheessuu hin dandeenye, ka awwaalame baaftan kan Rabbi haqa keessan kan dhokate Rabbi haa baasu. Amiin. Nagaya Rabbi isin haa godhu. Amiin. Aboo qabsoo isin itti kaate Rabbi fiinxa isin haa baasu. Amiin. Olalootaa fi namni faayidaa qabu gaaf tokko Nabiyyallah Muusaan akka ija Rabbiin dubbateeni, yaa Rabbi, ilmuma namaatiin na cinqee firraa narraa qabbii narraa dhorkennaa, Rabbiin akka ija subhaanahu wa ta'aalaa akka Muusaan dubbate nama kana anuma ka isaan uumeewu nan dhiisan jedhamni. Namni immoo namuma sadi dubbataa: nama beekumsa qabu, ka horii qabu, ka bareedumminuma qabu. Takka nama sadeen isaanirra jiru kana hinaaffaa dubbatanii, hinaaffaaf akkana godhatanii waa takka hin laalinii jeeje. Nama irra humaa faayidaa hin qabne namni dubbatu hin jiru. Kanaaf hayyuu keenya, hayyoota siyaasaadhaa, Haji Jawaar Mahammad, haqarra jirtaa, cunqurfamoonni fi warri haqaa cuftinuu si wajjin jiran, gufuu sinirraa haa qabu, ta itti kaate fiinxa si haa baasu, haqaa wal si haa qunnamsiisu, tan hunda karaa haqaarra si haa oofu, waan itti laffaate hujii Rabbi bakka haa gahu, waan itti kaate tan galmaan gahi, galmaan geessaa, fiinxa si haa baasu. Guyyaa jummaatiin nagayaa fi gammachuudhaan naa jiraatu. Bobbaa galaa isin warri harkoos Oromoonni sheer laa godhaati. Jawaar Mahammadii fi Dabbaal warra taraa amma haqa baasuu kanaaf lappe isin cuftu nu galatoom jechaadha. Isaan naagaya Oromoonni. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Khayri gurguddoo harkadhaa. Abbaan kana fuudhee naagee dura arkees qabsaawaa dhugaa haqarratti hundaa'u, haadaanumaan belle tokkummaa irra kan hundaa'u jaa fiinxa dhaabaa. Nagaa naa jiraadhaa. Assalaamu alaikum. Haji, asirratti namichi kun eebba haadhaa moo eebba abbaa moo eebba Rabbii qaba jettu kana akkas hattuu barbaadee, akkas biyya hambaa seenee, biyya mootummaa guddaa qabdu kana keessa seenee, hattuu nama qaltu kana kan ifa baasee yakkamaa seeratti dhiyeessu kuni Ani nama tokko ta'ee akkam jettani? Eebba haadhaa moo eebba Rabbiiti jettu? Wallaahi kun akkana gaafa gartee nama sadi kaa garaa haadhaa keessatti ijoollee dubbate, Iisaa fi Jureeji kan tokko qofaa dubbate. Muujizaa Rabbiin Jureejii fi Iisaa kan Rabbi kenneef. Eebba haadhaatis ni qaba. Namni kanaa kun namni nabiyyoota ta'es, handoota ta'es, oowliyoota ta'e keessaa warra haadhaaf toleetu muujizaa akkanaa qaba. Namni kun hikmuma Rabbii kenneef, ijaazaa Rabbii, eebba haadhaa qabaa'e haqaan deema. Ammoo booddee keessa maal hafe? Manaa maalii laayyooti ya mootii ta'uu harka jedhee miti. Hoolii nuti durumaanuu mootii isaa ta'us akkanuma garraa ijaazaa haadhaa qaba. Ganaallee nutillee Oromootitti ijaazaa sii kennite. Harargeen, warri Shawaan, namni haqaan Jimma, warri haqaan deemu cuftinuu si faana jira, diin Islaam si faana jira. Karaa miishoo ta'arraa tana fuudhe. Ta'arraa tun nama cufaa fura taati fiinta silaa baasu, nama haati eebba kan ta'e hin jedhamne kun. Maashaallah. Eebbi si biraa jiraatu bakka naagee hogguu viidiyoon ta'e kun si garte siif dharree jira. Salaamu alaikum naan jedhatillee nagaa naa jiraadha. Khayri guyyaa jummataa taaftellee dhifumaaf qabamtee sii baana hayaatu. Ammoo nama faayidaa hin qabne kan mukkaatu dubbatu hin dhaggeeffattu, atuu hin dhaggeeffatin, duraanuu dhaggeeffattu. Nama dubbatu callisanii bira kutuun imaana qabaachuudha. Ussee jabeessuun akkasumas imaanaan jabaadhu. Cufa har'a qaqqabamanii hidhamuu agarra, borummoo guwaati gubbaarra baatee ni agarra. Gubbaarra siyaasuu inni Oromoo finxaa ba'u maqaa hamaa kan nu balleessu, ka amantii teenya balleessu, ka heera Oromoo balleessu hayxee, ka uummanni baalaa gaaraan keenya silaa Oromoon kunoo ifi akkana gooti jedhanii waan ifi balleessan gaafa harma muraa aanoleetii fi talabee calanqoo sun duraa kun deemtaa tana bakka itti goote bakka siyaa godhu. Bakka subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Yaa aziz yaa kariim yaa Allah. Hayyee, galatooma.